Kanallee hin jennu ni beektaa maaliif oduu maalaayaanii waan taate jechaaf, garuu hawaasa kana dhageessisuun dirqama jenneetuma dirqamallee ta'uu baatu akka dhufne. Kottaa seenaa, Caalaa Bultumee waan ta'e yoo dhaga'uu barbaaddan. Dafaa, dafaa, dafaa! Ala waree tana ni feetanii. Way waree tana, dafaa seenaa, dafaa seenaa. Dafaa, dafaa! Aboo maal eegan, seenaa haa. Ah. Dafaa, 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 dafaa! Oduu oowwituu, oduu oowwituu. Oduu oowwituu, oduu oowwituu. Dafaa, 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 dafaa! Har'a yoo nuti bilaashitti miti ka biyyatti bilbillee adda isinii baasne. Dafaa, dafaa! Wow! Allah, Allah, Allah! Eh? Ajaa'iba, ajaa'iba, dubbii ajaa'ibaati tuni, dubbiin tuni dubbii ajaa'ibaati. Dafi, dafaa, dafaa, dafaa! Dafaa seenaa, dafaa seenaa! Dafaa, dafaa! Har'a isinuu bar yeroo ajandaa kana ifiif teessanii dhaggeeffattan saniif dirqama ani anuu mallaqa baasee, kardii baasee, bilbileetiin gaafadhee isinii dhufeemi. Dafaa seenaatii waliif dabarsaa, ni dhageessan. Oduu kuni dirqama keessani, dirqama keessani. Eela dhufnee jaan akkasii share godhi haa, eega dhufteefu share godhi. Akkanumatti taa'u jira namni baay'een. Dhugaadha, lakki ani akka nama miidiyaati tokkotti dirqama hawaasa kiyyaaf waa gabaasuuf dirqama. Wanni kuni soba moo dhugaadhaa, hangam tokko miidhamee mana yaalaa jiraa moo hin jiruu, san isuma dhugaati. Maaliif miidiyaa haqaati. Miidiyaa namni follow na godhu kun qulqullina oduu haa Caalaa Bultumee haa ta'u, kan biraa haa ta'u. Ani Caalaa Bultumee namni tokko tokko waan hedduu barreessaa jira. Baga rukutamee ka jedhamu jira. Kaanis goosh ka jedhu jira. Kaanis lakkii haqa nurraa qabaa jedhu jira. Kaan waa'ee South Africa kaasee, Maamad Sayid kaasee waa hedduu dubbatamaa jira. Ani san keessa seenuu barbaadu. Namu meen warri Caalaan Bultumee rukutamuun isaa isin gammachiisees ta'ee isin gaddisiisees komantii jalatti ibsachuu mirga qabdanii. Dafaa, namni 230 kuni nama 230 yoo fiddan bakka hirriiba nagaa raftan, hirriiba nagaa raftan. Isuma dhugaan isiniin jaa. Waan waniin hin ajaa'ibu, amma Caalaa Bultumee rukutamuu Caalaa Bultumee adda baasuudhaaf namni halkan guutuu taa'ee jira. Anis gaa kabalaa kun deemeetiin, no, wallahi adda qulqulleesseetiin dhufe, caluma jeetii miti, akkanumatti hin dubbadha. No, ani dhugaa isiniin jaa, ani miidiyaa waa'ee Caalaa Bultumee dubbachuu hin barbaanne. Nama hedduutiitu rakkate, anaa miti ka rakkate. Nama baay'een rakkate. Nama baay'eetiitu Caalaa Bultumeetiif rakkatee dhugaa baruu barbaadee eenyuun rukutee yaada jedhu. Okay, nama 300 guutaa, nama 300 gisee guutan ni eegalla. Waan irra ga'e hunda jechuudha. Dafa, nama 300 share godha, nama 300 irratti malee akkanuma lafa kaanii hin dubbannu. Nama 270, nama 30 hafe. Akkamiin namni 270n kuni nama 30 fiduu dadhabdan? Fidaa, fidaa, nama 300 fidaa. Dhibba oduu dhageeffachuu barbaaddanii nama 300 fidaa. Eenyu maqaan isaa Muzar Dadola. Ani bar ganda keessanii bar nan beeytu ilaarra. Ani balbala keetii bar, Dodola nan beeytu. Ay, ala kulli hal nin dubbadha. Caalaa Bultumee, no, Caalaa Bultumee rukutamuun isaa dhugaadha. Anillee yeroon qabu rukutamuun isaa dhugaadha. Amma mana yaalaa eega yaala argate booda kara manaa deemee jira. Garuu biitii Finfinneen san biyya koridara guddisuu dura Oromeessaa magaalaa Oromoon itti kabajamtu haa goonuu yaada jiruun dabarsaa ture. Garuu Caalaa Bultumee akkasitti daandii gubbaarratti akkas godhanii salphisuun isaanii san baay'ee na gaddisiise. Isuma dhugaa. Ilaalcha fedhellee haa qabaatu. Akka nama tokkotti isuma dhugaan isin ijja. Caalaa Bultumee nama haqa qabu, Oromoo irraa haqa qabu, har'a faarsee bulallee ta'u, garuu ganda biraatiin akkasitti tumamee salphatee, ani footoo eenyutu akkasitti footoo kaasee gad lakkisee sanii na gaddisiise. Caalaa Bultumeen ilaalcha biraa qabaachuu ni qabdanii. An nan gammachiisne. Akkasi salphachuun Caalaa Bultumee nan gammachiisne ani gama kiyyaan. Ani gama kiyyaan dhugaan isinii hima. Isinis commentii irratti yoo sirrii miti wanni kun ka jettan taate barreessaa. Caalaa Bultumee akkasitti tumanii salphisuun isaanii san magaalaa Finfinnee keessatti artistii keenya faarsee bulaallee ta'u nan gammachiisneera. Nan gammachiisne. Isuma dhugaan isin ijja. Mirga qabdan garuu isinuu. Mirga qabdan. Mirga guutuu qabdan dhugaan isin ijja. Abbaan fedhe faarsee bulaa jettanii arrabsuu mirga qabdan. Ani akka kiyya, akka dhuunfaa kiyyaatti Caalaa Bultumee magaalaa no magaalaa Oromootti illee hin jiru, maqaan illee maqaan Addis Ababaadha. Seeraa fi heerattis gandaas jarumaa gala magaalaa Oromoon keessatti kabajamuu miti, faarsee fuulaan 2 5 YouTubeii irraa hojjettu malee, garuu baay'ee baay'ee akkasii salphachuun Caalaa Bultumee baay'ee na gaddisiisa. Isuma dhugaan isiniin jaa. Amma kara mana deebi'ee jira. Mana dhaqee jira. Mana galee jira. Garuu baay'ee miidhame. Garuu fakkeessuudhaaf mana galee jaan malee baay'ee miidhame. Baay'ee tumame. Akka gaariitti tuman. Ni feeddagan. Ni cafaqan. Qaama san asirra dubbachuu na qaanfachiisa. Oromoo biyya bulchaa ja'aa, ani Oromoo biyya bulchaa jeelleen beeku, artistii Caalaa Bultumee akkasitti akka uuda bishingaatti, akka midhaanitti cafaquun isaa san baay'ee na gaddisiise. Kanaaf Caalaa Bultumee amma manatti galee jira. No. Manatti galee jira. Mana yaalarraa galee jira. Ammaaf nagaya qabaa. Hanqa feetan faarsee bulaan dhooysitanullee nuti baay'ee nu dhagamee jira. Baay'ee nu dhagamee, akka kiyyaatti, akka nama Oromoo tokkotti baay'ee na dhagamee jira. Akkasitti tumamuun san, akkasi cafaqamuun san bira dabree footoo isaa gad lakkisuu isaanii san. Footoo isaa akkasi fuudhanii wantaa wajji gad lakkisuu isaanii san, qaamni san qaama footoo dura gad lakkise san qaama eessarraa gad lakkifamee akkasitti artistii keenya har'a biyyi Teedii faan, Teedii Afroo faan itti kabajamaa jiran, biyya sabaa sablammiin itti kabajamaa jiran, artistiin Oromoo akkasitti gisee salphatu, ani gama kiyyaan faarsee bulaa haa ta'u mirga qaba. Ani jechuun yaada isaa deeggareetii miti. Itti gaafatamaa baru seenaan itti gaafatti ni gaafatti. Garuu akka artistii Oromoo tokkootti, akka kaleessa saba kanaaf qabsoo wantaa hojjete tokkotti baay'ee natti rigife. Faarsee bulaan jijjiiruudhaaf yaada. Nuti bilbillee adda baafanne, obboleeyyan kiyya, feetan amma booda Caalaa Bultummee gadi bahee fayyaan qaba yoo jee hin dhageenyu. Maaliif? Nuti bilbillee nama isa qaamaan bira dhaqee nu adda baase nuti. Bakka dhumatee Caalaan tumame tumame, yes. Hojiin keenya hawaasaadhaaf waa gabaasuudha. Lafumaa kaaneetiin miti kan dubbachaa jiru. Qaamaan nama dhaqee biratti wanta jee amma faarsee bulaan tokko tokko hin tumamne, hin sobaa, kijibaa, no. Nama akka keenyaa leencaas gubbaa jira kan sekondii isin asoo social media wanta hin jenne nuti dheenee informationa hawaasaadhaaf dhaqqabsiisnu jira as gubbaarra teenye. Kanaaf baay'ee na gaddisiise. Asumaan garuu. Girrisaan Feesbuukaa kun sila akkuma Caalaa Bultumee kanaaf sagalee taatan kanatti hawaasa keessan ka miidhamaa jiru kanaaf sagalee silaa taatan natti tola. Galatooma Oromoo keessaafuu girrisaan Oromoo Caalaa Bultumee daqiiqaa 5tti Feesbuuka kana xarafaa xarafatti iyyitanii kalees torbaan kana keessatti nama 1000 ol baatii ji'a takka keessa dhumeef sila akkana iyyitanillee natti tola. Agenda feetanii namni dilli kun share godhaan jenne, waan takka hin jenne, jaalattanii dhuftan. Waree jaalattanii adda baafachuuf dhuftan, jaalala kiyyaa miti. Waree feetan jechuu. Waree feefatan. Dhugaan isiniin jedha. Amma Caalaa Bultumee dhoowame hin dhoowamne adda baafachuuf namni dilli kun kaasitamu. Kaleessa garuu dooniin dila san garagaltee namni dilli san dhumee nama meeqaan laaluu ture. Har'a garuu nama meeqaan laala?